obboleeyyan keenya kan Wallaggatti fannifamaa jiran obboleeyyan keenya kan dhugaa rabbii isinitti hima obboleeyyan arraan tana seenaa dhaloota fokkotaa keessaan dhaladheen dhaloota fokkotaa dhaloota illee seenaafillee ilmoo tiyyaatti illee akkaan jee himuu hin qabne keessaan dhaladheen akkasuma jenereeshinii warri ammaan tana dhalanni kun amma as jiran kun hundi isaanii dhaloota akkasii keessa bara akkasii keessa dhalanne obboleeyyan keenya gaafa bakar waaree faan as addunyaa tanarraa deemanii seenaa bareedaa qofan daleenne beek osoo isaan jiranii gaafa odaa galma hormoo sofaan jiran gaafa abbootiin gadaa gurguddaan tun jiranii osoo isaan jiraniiti ka Oromoon hammirraa murame osoo isaan jiraniiti ka Oromoo harkirraa murame Oromootii waliin sossobina isaan seenaa bareedduu dalaganii haa jennu malee bara sanitti salphina ture akkamitti osoo isaan lubbuun jiranii akkamitti harmina haadha Oromoo irraa murama akkamitti akkas jechuu turre seenaa gisee dubbisnu akkas jennee anaannachaa turre arra garuu ammoo osuma nuti ijaallaallee arkinuu bara nuti keessa dhalanne keessa bara nuti keessa jirru keessa Oromoon gaafa deebi'ee mataan irraa muramu Oromooti dhugaa rabbii hedduu salphina jabaa keessa jirra kanarratti wal deeggaruu osoo dhiifne bareedaadha waan irratti waliin deeggarre irratti wal deeggaruu osoo dhiifne gaariidha amman tan Oromoo ka ajjeesaa jiru dhugaa walitti himne Oromoo ka ajjeesaa jiru Oromoo miti Taayee Danda'a Waaqaa Shimallis Abdiisaa qofaa miti Oromoo ajjeesaa jiru mootummaa federaalaa mootummaa Abiyyi Ahmadii fi akkasuma humnoota naannoo Amaaraati kan dhufee Oromoo ajjeesaa jiru obboleeyyan kiyya walitti hin kijibne Oromoo Wallaggaa irraan tana mataa isiitti gabrummaan baadhadhottee Oromoo nargee gabrummaan baadhadhottee qabsoo sii kaatee fincilaa jirti halkanii guyyaa irriibatti dhabaa jirti kana maaliif walitti kijibne Oromooti dhugaa walitti himnee bikka nu dhite haa bullu hundi Oromoon irraan tana dhumaa jirti hundi sii dhumaa jirti Oromoon hin jirtu nafne irra hayyuun Oromoo siree bareedaa algaa bareedaa irra taa'uu malee waan babbareedaa nyaatee waan babbareedaa dhuguu malee dhugaa Oromoo gabbee maaliif hin dubbanne mee eessa jira Jawaar Mohaammed mee Baqalaa Garbaa Mararaa Guddinaa Daawit Ibsaa eessa jira mee eessa jiran mee maal dalagu jiran dalagaan isaanii maaliif hayyuun haa ta'an kaleessa maaliif na dura deeman arra maaliif callisan arra kadhumu jiru bar Oromoodhaa bar ana bar dhuunfaa kiyyatti hundi hoomaan qabu baran bar kaduu jiru bar Oromoodhaa saba isaan keessaa dhalatan bar haadha isaaniitti du'e bar obboleessa isaaniitti arra mormirraa muramee fannifamee bar akka faajjiitti obboleeyyan faajjii isinitti hin fakkaatin wanni arra Wallagga keessatti fannifame san alaabaa nama tokko yookaan alaabaa saba tokko isinitti hin fakkaatin morma obboleessa keetiitti irraa muramee fannifamee bar mormaa bar kamurame bar morma obboleessa keetiitti kamurame arraan tana kamuramee Wallagga keessatti fannifamee akka alaabaa isiniif fakkaatisanii morma obboleessa keetiitti bar morma keetii bar osoo arra keetaate akkam jettaati osoo arra hireensi godhee Wallagga san jiraattee mee akkamitti deebisaa kennitaaf saba kanaaf sabni kun bar si dhalee bar haati arraan tana achi keessatti duutee san si dhaltee bar si dhaltee Oromoon arraan tana bar hayyuun ani hayyuudha jiru mee nama Wallaggatti dhalate tokko yaamaa mee as jalatti mee haa dhufu maal siin jaa bar humnoota mootummaatiin bar obboleeyyan keenyaa wal fixu jira jaa obboleessa kiyya walitti hin kijibinaa kijiba kun hin jiru har'a Oromoo fixu jiru mootummaa federaalaa Abiyyi Ahmadii fi humnoota mootummaa naannoo Amaaraa fannootu uummata keenya fixu jira warri uummata keenya irratti shubbisee halkanii guyyaa akkanatti baandiraa irra dhaabbatee deemu jiruun uummata kana obboleeyyan gaafa kana anaa fi isin anarraa asiin taa'u jira hireen nan goone guyyaa arraan tanaas jiraachuu dhabuu kiyyaatu mala garuu ani boru saba kiyyaaf wareegama kafaluudhaaf yoon dhagaallee darbachuu baadhee bikka sila hidhannoon jirtu deemeetiin hidhadha malee gaddeebiilee dhagaan darbadhu amma booda ana bira jirti hidhannoon anaatu hidhata deemee malee arra booda furmaatan barbaadu'an karaa saniin deemee Oromoon ammatti waraana bilisummaa Oromoo maaliif woboon dhuftee waan kan uummata kanarraan dhoorkinee jaa wobooni obboleeyyan kiyyaangii Wallagga keessa jirtu sana hanga takka hanga muraasa ka isaan santu mootummaa federaalaa guddaa kanaa waliin diil godhu jira dorgommii godhu jiran mootummaa federaalaa qofaa miti mootummaa naannoo Amaaraati wajjin dorgommii jiran fannoon mee Jawaar Mohaammed mee kakalee isaan qeerroo jechuu jiru mee Mararaa Guddinaa Daawit Ibsaa mee eessa jiran hayyoonni Oromoo kan nuti hayyoota keenya jennee jala deemnu mee arraan tana paartileen siyaasa Oromoof jecha dhaabbattee guyyaa filannoo deemtee Wallagga dheexee na filadhaa deemtee Harargee dheexee na filadhaa jechuu miti arraan tana guyyaa Oromoon du'aa jirtu guyyaa Oromoon dhumaa jirtu maaliif gabbaatee na filadhaa maaliif hin jenne maaliif Oromoodhaaf hin jira na filadhaan isin hin jaarrallee kunnoo na filadhaa karaan deemuu dandeessan karaa kana karaan itti deemuu dandeessu Oromoon karaa kana karaan nuuf furmaataa karaa kana jettee maaliif kallattii nuu kaa'uu dadhaban paartileen siyaasa Oromoo hundi cubbuudha
Benefitii mataa isaanii faayidaa mataa isaaniitti jecha dhaabbatan malee uummata Oromootiif hin dhaabbanne. Paartileen siyaasaa hagaa irra gala turreetti arkinee jirraas waa hundaas barree jirraas. Walitti hin kijibnu paartileen siyaasaa Oromoo hundisi ka dhaabbattee fi benefitii faayidaa dhuunfaa mataa isiitiif. Osoo arraan tana ka saba kanaaf dhaabbatu taate guyyaa arraan tanaa gabbaatee saba kanaaf ibsee jannoo guyyaa hunda xalayaan baasuu miti furmaanni uummata kanaa kana gattee gabbaatee himti paartileen siyaasaa Oromoo jechuudha. Arrabooda paartilee siyaasa Oromoo maqaa Oromoo baadhattee gabbaatu agarraan uummanni Oromoo qarshiisumuu ni takkattiin kanina. Ammas uummanni keenya Wallaggatti dhumu jira wanni isaan barbaadan maallaqaa miti obboleeyyan kiyya maallaqan barbaadu uummanni keenya. Uummanni keenya maallaqan fadhu maallaqaa miti uummanni keenya. Hidhatee ofirraa dhoorku fadha qawwee fadha uummanni keenya meeshaa fadha hidhannoo fadha. Uummanni keenya qawwee fadha malee qarshiin barbaadu. Obboleeyyan kiyya warri biyya alaa jirtanis nun deeggarina maallaqaan hin gargaarina uummata qarshii akkan erginaaf. Ummata qawwee bitaaf yoo dandeessan nuti Oromoon akka Tigraayitti karaa nu cufaa miti karaa hedduu banaa qabna. Ani amma isin wajji taa'u jiru kun guyyaa waan hin dalagu nan beektan. Isin wajjiin oola malee guyyaa waan hin dalagu nan beektan obboleeyyan. Ani akkaan fedhetti ani eegan isin biraa ture waan hin dalagu ana mataa kiyyaa beeka. Dhugaa walitti himna. Paartileen siyaasa Oromoo hundisii cubbuu dalagu jirti. Paartileen siyaasa Oromoo gaafa Oromoo rakkate gabbaatee ibsa baasu miti furmaanni Oromoodhaaf kana mootummaan Oromoo akkana miiru jira jettee ka dubbatu mee eessa jirti arra eessa dhabamti kaleessa na filadhaa jettee shamisha sii uffannee tishertii sii uffannee deemaa turre arra immoo paartileen siyaasa Oromoo san maaliif gabbaatee uummata dhumaa jiru kanaaf tishertii illee osoo hin taane maaliif gabbaatee sagalee maaliif hin taaneef maaliif sababni isin itti Oromoo irraa usteef kun maali mee obboleeyyan kiyya sun hundi keessan azala jirtanii mee sababaan itti paartileen siyaasa Oromootun itti ustee fi Oromoon itti dhumaa jirtuuf kun maali mee waan takkitti tana qofa natti hima obboleeyyan yeroo hedduu waa hedduurraa dubbanna yeroo hedduu waa hedduurraa haasooyna kanaafuu arraan tana ammoo Oromoon ka barbaaddu hayyoonni Oromoo san mee eessa jiran mee Jawaar Maamman mee ani Jawaar Maamman Finjaa mee Baqalaa Garbaa mee Mararaa Guddinaa mee Daawit Ibsaa mee hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo ammallee warri dhugaadhaaf qabsaa'oon ammallee mana hidhaa keessa jiran obboleeyyan kiyya isin hundinuu harkaa jirtan ammallee mana hidhaa keessa jiran Prisila benefitii faayidaa isaanii barbaadu arra reedaa biyya bilisoomti keessa tattaa'u jiran isin galee kanaafuu obboleeyyan kiyya yeroo hunda walitti hin kijibnu dhugaa